بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa kan dhiiraa kan shamarranii hunduma keessanuu bakka jirtanitti rahmanni Rabbii nageenyi Rabbii isin bira haa jiraatu. Duuba obboleeyyan Islaamaa, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa fedhii fi tola isaatiin ni'maa Islaamummaa nuuf kannee, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Islaamummaa amantaa nuuf godhee nuun jaalate. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa inna diina cinda Allaahi Islaam. Diin jechuun Rabbi biratti Islaamummaadha ja'a. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa, amantii teenya ta Islaamaa tana beekuu qabna. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa fa'alam annahu laa ilaaha illallah, beeki sha'anii laa ilaaha illallah, haqaan gabbaramaan Rabbii tokkicha malee hin jiru beeki ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaafuu jalqaba wanni gartee nurratti jiru beekumsaa jechuudha. Kanaaf ilmi namaa waa sadii beekuu qaba. Takkaffaa Rabbii isaa beekuu qaba. Rabbii isa uume beekuu qaba. Rabbii samii fi dachii uume san yaa nama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Islaamummaa siif file amantii Islaamummaa tana baradhu. Amantii Islaamummaa baradhu halkanii guyyaa itti hojjadhu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa amantii nuuf kannee fa'alam beeki nuun jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf aayata biraa keessattis iqra' bismi rabbika alladhii khalaq. Qara'i maqaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ka gartee waa hunda uumee saniitiin qara'i. Iqra' wa rabbuka al-akram alladhii 'allama bil qalam. Kanaaf akkasitti obboleeyyan kiyya barachuu qabna. Erga Islaamumatti dhufne arkaana Islaamaa jira. Arkaanni Islaamaa shan. Shahaadatu an laa ilaaha illallah. Takkaffaan haqaan gabbaramaan Rabbii tokkicha malee hin jiru. Wa anna Muhammadan Rasuulullah. Muhammad ergamaa isaati. Sallallahu alaihi wasallam. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Arabaa fi ajama hundatti erge. Aakhira inni gartee macarrashaa nabiyyi jennee ragaa bahu. Wa iqaamu salaah. Salaata salaatu. Wa itaa'u zakaa zakaa baafachuu. Wa soomi ramadaana ramadaana soomu. Wa hajjul beeyti hajjii dhaquudha. Akkasumatti obboleeyyan keenya arkaana iimaanaa jira. Arkaanni iimaanaa an tu'mina billaah wa malaa'ikatihi. Rabbitti amanuu. Malaa'ikonni Rabbiitis uumama Rabbiiti ni jiran jettee itti amanuu. Wa kutubihi kitaaba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nabiyyoota irratti buuse hundaa'uu itti amanu, ergamtoota Rabbiitis dhugoomsu, wal yawmil aakhir akkasumatti immas guyyaa aakhiraa, guyyaa boodaa, guyyaa waan ilmi namaa duniyaa tanarratti dalage jazaa galata argatu jira jennee dhugoomsinee arraan tana guyyaa saniif qophooynee amantii teenya tana itti fayyadamuudha jechuudha. Amantii teenya tana gisee nyaannee dhuynu akkaataa qabdi. Yeroo fincaan mana gartee fincaanii seennu akkaataa qabdi. Hogga achirraa baanu akkaataa qabdi. Yeroo ciifnu akkaataa zikrii ja'amuu jira. Yeroo kaanu zikrii ja'amuu jira. Yeroo masjida seenamu zikrii ja'amuu jira. Yeroo masjidarraa bahamu zikrii ja'amuu jira. Yeroo ganama mana keetii baatu zikrii ja'amuu jira. Yeroo gartee gammaddee waan jettu jira. Yeroo rifattees waan jettu jira. Kun hundinuu amantii Islaamaatiin oollee buluu qabna jechuudha. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa erga arkaana iimaanaa dubbannee, arkaana iimaanaa wal yawmil aakhir guyyaa aakhiratti amanuu erga jenne boodaan wabil qadari khayrii wa sharrii. Waan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa tanarratti sitti fidu qadaaf qadara Rabbi biraa subhaanahu wa ta'aalaa natti ta'e jettee itti amanuudha jechuudha. Khayrii wa sharrii, khayrii tahus yaa Rabbi sumarraayi falakal hamdu faaruun keeti. Hamtuu tahus yaa Rabbi sumarraayi jettee Rabbii kee itti amantee radiitu billaahi rabbaa jettee itti amantaa jechuudha. Kanaaf namoonni tokko tokko yeroo Rabbiin rakkoo addaa isa qunnamsiisu bel je'ee amantii keessaa baha jechuudha. Wabil qadari khayrii wa sharrii kana hin hubanne jechuudha. Kanaaf gaa arkaana iimaanaa, arkaana islaamaa erga dubbanneen booda arkaana ihsaanaatu hafe. Hundee sadeen kanarratti dhaabbataa jechuudha diin keenya kun. Arkaanni islaamaa shan if keessaa qaba, arkaanni iimaanaatis jaha if keessaa qaba. Inni gartee hundeen sadaffaa, utubaan sadaffaadha ihsaana jechuudha. Al-ihsaanu an ta'buda Allaha ka'annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Kana inni jechuudha. Ihsaana jechuun ati Rabbi gabbaruudha akka waan ijaan agartutti. Yoo arkuu baattes inni si arka. Ihsaana jechuun ibaaduma kana arkaana iimaanaa ka reefu dubbanne san, arkaana salaataa ka reefu dubbanne san tolchuu jechuudha. Jaruma san tolchuu. Nama bira dalaganii nama biraa hoggaa kophaa bahan dhiisuu osoo hin ta'in yeroo hundaa'u keessaa fi gubbaadhaan Rabbi sodaatu, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yoon an arkuu baadhees na arka jennee Rabbi keenya subhaanahu wa ta'aalaa itti amanuudha jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya hiikkaa gartee laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuulullah, haqaan gabbaramaan Rabbii tokkicha malee hin jiru hajuu hojiidhaan dhugoomsuu qabna. Rabbii keenya kajeeluu qabna. Rabbii keenya yaammachuu qabna. Isa kadhachuu qabna. Isa harka keenya itti ol qabachuu qabna. Haajaa teenya hundaa'uu Rabbitti subhaanahu wa ta'aalaa itti himachuu qabna. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa owwaataadha, nama isa kadhate hundaaf owwaataadha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, hundi keenyaahuu gama Rabbii deebinee barnoota diin Islaamiis barannee wantoota gartee amantaa Islaamaa keessaa nu barbaachisan hunda isaatu tan beenye barannee, ta baranne immoo itti hojjannee itti deemuu qabnaa jechuudha. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala, wal asri innal insaana lafii khusr. Asriin hin kaadha, ilmi namaa hongoo keessa jira. Illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaat jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warra Rabbitti amane malee, warra dalagaa gaarii dalage malee, watawaasaw bilhaqi, warra haqa waliif dhaame malee, watawaasaw bissabri, warra obsa waliif dhaame malee. Jiruu duniyaa kana keessa rakkoo adda addaa jira. Walaakin akka itti bira kuttu qaba. Gartee jiruu duniyaa kana keessatti wantoota adda addaa si qunnamuu danda'a. Akkaataa itti bira kuttu qaba. Kanaaf nama yeroo hunda Rabbii wajji jiraatu Rabbi nu haa taasisu. Namni gartee Rabbii ifii qabu waan dhabe hin qabu. Warra gartee Rabbii ifiitii wajji jiraatu, oolee bulu Rabbi nu haa taasisu. Waan gartee dhageenyes warra itti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.